Khayrii duniyaa fi akhiraa addaan duraan hambisinii walitti Rabbi haa qabuuf. Goommaan isaaniillee nagaya haa ta'u. Khayrii dalaguu irraa illee Rabbiin hin ifachiisin. Asumaan obboleessi keenya tokko, ani haadha abbaa kiyya, haadha mana kiyyaa, haadha abbaa siitiif Rabbi haa araaramu ja'aa je'ee, araara sheekni nu gammachiiseen sanitti dubbiin isaa aantee jecha. Araara xiqqaa bar wanni Rabbi ergama Rabbi nu gammachiise. Laal, nama 100 ajjeese. Nama umrii isaa qabrii keessaa baasee nama qullaa baase, qullaa haganti sattare. Hangan takka Rabbii arjaa qabna nuti. Rabbii arjaa hangan takka qabnaa. Rabbiin ifiifis arjaadha, arja fedha. Rabbiin ifii qulqulluudhaa, qulqulluu fedha. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Rabbiin ifii qulqulluu, waan qulqulluu malee hin qeebalu. Dalagaas, jechaas, gochaas. Nuti ammaas dirqamni keenya waan ambiyaan ajajametti ajajamne nuti. إن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. Dirqama ka ambiyaa irra jiru nurra jira. Kuni kami isin nu dhaggeeffachuu, nuti waa dubbachuu kan. Waan biraan seenaa. Kanumaaf egaa sheekni keenya halkan idanaa kun ammas halkan tatta'anii halkan Leeylatal Qadriiti jee. Leeylatal Qadriin kun akkanuma ka'eetiin ka dhufe, yaaddawanii sababaa yaada saniitiif dhufe. Gaaf tokko ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam osoo taa'u jiruu namni tokko itti dhufe, hidhannoo guutuu qabate. Hidhannoon gaafasii maali? Gaachana, waraana, billawa, seeyfii, rasaasa kanaa miti. Guutuu dhufe, harkaa waraana qaba, seeyfii fannifatee jira, mudhii isaa jabeeffatee jira. Yaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam, akka ati na agartu kanatti baatii 1000n karaa Rabbii irra jira jee. قولوا الله أكبر. الله أكبر. Waan ajaa'ibaa irra ja'anii bar. Waan ajaa'ibaatii bar. Akka na agartu kanatti baatii 1000 laalame akkatti Rabbi isaa godhe. Akka ati na agartu kanatti baatii 1000n karaa Rabbii irra jira. Lolaa jechuu bar. Hin galle jechuu bar takka. Na duuba namni jira hin jenne jechuu bar. Niin dalagadhan jenne bar namichi. Dubbii Rabbiitiin irra ol aansa je'eeti, warra dubbii Rabbii inaadu deemee bakka inni jiru lolaa ni as ga'e. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam waraanni isaa isaan marsee taa'a. Uummanni gaggaariin, bebbeekuun, jajjaboon, arjaan. Kan hoggaa ergama Rabbiitti waraana darbatan isa dura dabree qoma isaatiin waraana san irraa deebisu. Uummata akkasiisan qabaa. Namichi kun hoggaa baatii 1000 akkana karaa Rabbii irra dalage, nutiin kun umriin teenya hin jirtu. Hangim nuu maqaa dhawamillee amata 60 sanuu nama Rabbi afeenii afa akkam taanaa je'ee ergamaa Rabbiitti dubbii tana gallakkisan gaafii. Ergamaa Rabbii biraa waa dubbataa. Akka reefuun tana sheekni keenya ja'an, tokkoon ulamaayiidhaa akkanuma lafaa ka'ee waan hin jirren dubbadhu jechuu jecha, ulamaa'ii ilmi himuun ni dhiba je gaafii deebisuun. Ammoo nama kan hin dhibu je. Bakka sanitti sheekni mudawwarii fi kalooytaa hoggaa dubbate san, mudawwarii fi kalooytaan naqatinaa osoo hin ta'in deebisuu kennuudhaaf hin jarjarinaa jechuudha. Hanga dubbii addaan baafattanii kaa'ee bifa islaamaa qabna jettanii ilmi Rabbii yoo beektan malee keessa seeninaa jechuudha. Sanirraa gaafii gaafatame, sheekni waa xiqqoo hanga furmaataan goonu nu himanii kaan kitaaba laallaa jedhanii bara. Imaamu Shaafiin rahmatullahi alayhi gaangee imaama gaangee teetana miilli meeqaa jedhani. Dhaabeetuma gabbu'e ni lakkaa'e, afurii je. Sa imaama gaangee tana hogga hortuus hogga uumaatiis hanqana qabdii numan beeytu jedhaniin. Jidduu lafaa tanatti waan rabbi dalaguun beekaayii jee. Shan godhuun mala, sadii deebisuun mala. Maaliif jennaan akkas jechuun maal jechuudha? Osoo kitaaban banne afaan hin bannu jechuudha. Saniifuu akkasitti gaa yaaddawanii ergamaa rabbiitti kennatan ba'aa isarra jiisanii hoggaa san akkamii jee rabbi isaa gaafate ergama rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa san rabbiin ol ta'ee jabaatee guddatee بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. خوف لي الرزق جمدا بكيف كاين أبن جيتشو هنغنو مرة ديبسو مخانا رجيتشو مالف وان دلقمو دندو دلقو داف مرتو رجل ورا مرتو ربنا آمين. Nuti jee rabbiin ni buufnee jee qur'aana 30 jechuudha. Halkan laylatul qadri keessatti buufnee jira. Laylatul qadri kun maali? Ka qur'aanni keessa bu'e kuni laylatul qadriin kuni khayrun min alfi shahr. Ni caala maal feeta? Allahu akbar. Itti naa tufaa mucaa kana qur'aana. Haida mucaan edaa akkatti nu gammachiise hin beektanii bakka sheekni jetti amata yoo rabbi jee kunis asumaanitti aana mucaa kana. Allahu akbar. Allahu hafiz. Asuma danaa kana keessatti as bahee moo namni waa gaafatee moo isinii waa dhaggeeffa jiru nuu waa himu jiru as jidduu dhufee bara keellaa irra dhufee jechuun mucaan keellaa. Keellaa ajaa'ibaa. Keellaa dalagaansaa waanuma rabbii malee ta namaa keessa hin jirre. Akkasitti Laylatul Qadriin kun ni caala baatii 1000 karraa namni isa keessa dalagate jechu. Rabbi warra qooda keessa harkate rabbi nu waa lafaa mi bar halkan kabajatti na hajamu jara keenya kabajaa namni itti hajamu nuyi halkan namni rabbi balleeyse gara rabbii deebi'ee kabajaatti hirkatuu jechu maana. Halkan namni rabbi balleeyse yaa rabbi akka maleen ta'e ittiin deebi'u je'ee rabbitti harka kennee rabbiin ol ta'e jabaatee guddate nama dhibbaa araaramisan. Kan nama dhibbaa araaramisan. Ka hoggaadha malaayikaa haqa qabdu lama jidduutti malaayikaadha bifa malaayikaatiin yoo dhufe hin qeebalan daanyummaa isaa bifa ilma namaatiin jidduutti erge rabbiin. Bani Aadam fakkeessee jechuun malaayikaa tana lamaan jidduutti. Tareefu sheekni nuun jeesan. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhufe maas ha quraana barbaadu haa. Dhufe maas. Ana akka akkam jee bakka jiru raaf. Ana akka akkam jee. Ofii zaalika sheekni reefu hin jenne. Ofii zaalika falyatanaafasil mutanaafisun. Aboo ni gammanne rabbis na gammachiisu. Fuula keessanii ifa akkana duniyaa irratti ifu maalayya aakhira. ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. سنوماس جنة جتشون بر واني إيجاتك كنسنتي قديبي ننجر بر إيجاتك سنتي تأبى من ننجر بر بر فنجان اللين سنقبو بر كان النسان كيزت هنشوف اللين قبضو برتي كان النسان كيزت hangafeete qanini rabbi sii kenne sanii wajjin hangafeete bashannantus qaaman dhiqattu bar. Kan namni gara goroo wallaale subii tana jaartii tiyya akkamiin godha kayyuu jira ara. Subittiin gora moo jaartittiin gora osoo rabbi furmaata godhee cinatti waa himuu baate namni rabbi sodaatu cinqamee bar bakka seenuu qabu bar. Kan silaa hajaa'uu qabu mire warra rabbi sodaateera rabbi nu hawwata. Namoonni kofaltanii jannanni isinitti haa hofu. Nama danaa mana kana keessa jiru hundi isaanii seeqee qabu. Ajaa'ibaami. Kanaafuu gaa laala aslumaa'u innamaa yuwaffa saabiruun ajrahum bighayri hisaab jechuun ja'an. Ilmi namaa kan galata fudhatu dhuma dalagaa isaa irratti ga'a. Diin kana laafaan seenaa isin. Yahudaan fuuteeti waan inni ji'u wajjin. Zuuriin geessee nurraa qeebalii janiin hin dandeenyu rabbiin. Isin galee Yahudaan fuutee ganama fuutee oga zuuriin gee dadhabdee rabbi qeebalchifte. Nasaaraan achiirraa fuuteeti asriin geessee rabbiin nurraa hodhu janiin hin dandeenyu. Achii dhufee ummanni rahmataa, ummanni wasaxaa. Allahu akbar! Ummanni rahmataa, ummanni wasaxaa. Ummata wasaxaa, tafriixa ummanni hin qabne, rincica ummanni hin qabne, ceehee wasanaa kan baane, dadhabee boodatti kan hafne dhufee rabbirraa qeebalatee jechuudha. Laffaatii Yahudaa ta cinaa guyyaa, laffaatii Nasaaraa ta walakkaa guyyaa. Fuudheeti walakkaa guyyaatiin isaanii 75% ga'e 20n galata isaanii hunda fudhatee jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waan kana ulamaa'itu akkana nun gammachiise. Jazaa rabbi isaanii haa kafalu. Warra du'e firdawsi rabbi haa kennuuf. Warra jiru umrii dheertu rabbi nu haa kennuuf. Ilmii qaban irratti ilmi rabbi haa ida'uuf. Allahu akbar, Allahu akbar. Baallama Qur'aanaaf seene qarshii 10,000 qabatee dhufe. Allahu akbar. Qarshii 10 qabatee dhufe hin jenne baran. Qarshii kum irra deebi'aa naa dhaggeeffadhaa kan jedhan. Qur'aanaa waadaa galee qarshii 10,000 qabatee dhufe je. Ee haa takbiirtaan takkanaati malee tabbacbacee qarshii 10 sanii ree. Allahu akbar. Kunis warra isaati markazaaf amma dura 5,000 waa daga. Kunis saati banasaa warraaf asiif markazaaf baallama seetti qarshii 5,000 irraa fidee dhufe haadha mana kiyyaa baallami sii bakka ga'u qaba jee. Allahu akbar. Allahu akbar. Jechuun nuti eebbumatti idaana malee wanni ganda keessanii idaan hin jirtu bakka biraa. Eebbuma rabbi isinii haa ida'u. Aalul khayriin tokko qarshii 100 nuu kennee quraana si haa laaffisu jaa jee yaa rabbi laaffisiif. Qarshii 1000 fi quraana 3 boruu kan dhufu quraana. Baruu dhufa mallayin duruu dhufe. Mallayni amma kafalamee. Amma kafalamee jira. Maktabaatti quraanni cufame boruu fidee.